Dhimma koo kan hin beekne ministeericha muummee biyyaa Dr. Abiy Ahmed bichaadha. Carraa isaaniitiin argadhu dhabee ittiin agarraa argachuuf yaadee jira. Carraa ittiin argadhu hin dandeenye. Akkuma miidiyaa kan hordofanii arganiin daandii irrallee bayinaan jedhan achillee jiraadhu naan jedhan akka dhagaaniin akka deebinaa kennaniif ergaa isaaniif qaba ministeericha muummee biyyaatiif jechuudha. Maaliif namoonni dhugaa hojjetaa jiran biyya kana irratti dhugaadhaan kan hojjetaa jiran isaan bichaadha. Isaanitti iyyuudhaaf miidiyaa kana kan dhufe caalaa kana mara haasa'uu dhibii miti. Iyya koo daandii irra ba'uu kakkoo akka isaan na dhaganiif kan dhufe har'a. Akkuma dhaganiif akkuma miidiyaa kana ilaalanii jabaadhu. Akkuma miidiyaa kana ilaalanii akka deebinaa kennan barbaada. Maaliif du'aaf jiruu keessa jira? Maatii koo wajjin daandii irra ba'utti jira. Gadeessa qabeenya kana mara horadhee daandii irratti ba'uuf jira. Mana takkatti hafte irraa murtii dhabee jira jechuudha. Falan arganne baay'iloo naan jedhan akka manni koo kan dhaga'uun irra jiru galateen maaliif badde jedhanii namoonni baay'een na gaafatu. Sababiin ani badee mana taa'aa jiruuf sababii kana badee mana taa'aa jiruuf ajjeenni narra godhanuuf guyyaa guyyaadhaan hordofama. Anis malee miidhamni qaama kee irra gahee ispoortii irraa boodatti sembisu wooma takka. Kanaaf manatti galee taa'aa jira. Ani adaraa haadha koo harma koon si qabee ilmoo koo ati na jalaa du'uu irra jettee siif jedhee manatti taa'aa jira. Egaa jabaadhu waan amma sirra ga'e kun immoo darbee boriftaan gammachuudhaan atis isteejii fiigicha addunyaa kamirratti iyyuu dorgomtee moote akkati walitti deebinu abdii guddaan qaba. Carraa kanaan egaa hundumtuu waan dandeenyu gumaachuudhaaf waadaa siif seenna. Garuu dargaggoota baay'eetu jiru gaasi duubasii carraa akkasii kan isaan bor iftaan mudachuu danda'u otoo hin beekne walitti dhufeenya hamtuu keessa galanii warreen jireenya isaanii keessatti rakkoon isaan mudachuu danda'uu fi galateen amma waan ishee irra ga'e kanarraa kaate gorsa akkamii gorsita ijoollee dargaggoota si duuba jiran dubartootaaf ispeeshaalii shamarran. Dhugaadha ani ergaanan dabarsu meebii aarsaanan kafale guddaadha. Aarsaanii kafale kanarraa mana murtiitti waggaa almost 2010 irra jalqabe mana murtii waggaa 7 deddeebi'u jechuun qalaalii miti. አሳዛኙ የአትሌት ገለቴ ቡርቃ ታሪክ። አትሌት ገለቴ ቡርቃ በባለቤቷ ታደለ ገብረመድህን ገብረ ማርያም ሙሉ በሙሉ ያፈራቸውን ሀብቷን መዘረፏን ለገመዳ ሾው ተናግራለች። አትሌት ገለቴ ቡርቃ ለ20 ዓመታት ጥራ ግራ ያፈራቸውን ንብረቷን በባለቤቷ ምክንያት ማጣቷን በገመዳ ሾው ላይ ቀርባ ባደረገችው ቃለ ምልልስ አስረድታለች። ብየከየ ከንጃለዱፍ ቦሩሌ ዴቢኤ ጨረመ ዱር ቀቡሰን ብየከየ bu'aa guddaa buusa jedheetiin ofirratti biyya kiyyaafis ufiifis abdiin horadha lubbuun jiraadha jechuudha. Dura kan dursu መኖሪያ ቤትና መንግስት በተለያየ ጊዜ የሸለማትን 11 መሬቶች ውስጥ 10ሩን ባለቤቷ መሸጡንና አሁን ካለችበት ቤት ለማስወጣት በፍርድ ቤት ጉዳዩን እየጨረሰ ነው ስትል አትሌቷ ተናግራለች። ካሏት 5 መኪኖች ውስጥ 4 መኪኖቹን ባለቤቷ መሸጡንም ገልጻለች። በአሁኑ ወቅት ልምምድ አቁማ በፍርሃት ለአንድ ዓመት ከቤት ሳትወጣ መቀመጧን ተናግራለች። ምክንያቱም እገልሻለሁ ብሎ ያስፈራራኛል ብላለች። ፍርድ ቤት ሁሉንም ነገር እኔ ላይ እየፈረደ ነው፣ የኔን ጉዳይ እየተመለከተ አይደለም በማለትም ተናግራለች። እኔን የሚሰማኝ ጠፍቷል። አሁን የቀረው ጠቅላይ ሚኒስትሩ ነው። ጎዳና ላይ ከመውደቅ በፊት ህዝቡ ድምጽ ይሁነኝም ብላለች። ገለቴ ቡርቃ አይዞሽ ገለቴ ደቡመነ ቱርቴ ብሪ ያመናሞ ባንኪ ዳባፍቴ ጅርታ ወጪ ማለ ገቢ ጎቴን ጅርቱ ባንኪ ረውላሉ mana tokkochaaf kana maaliif inniiftu yaaris compact makina jedhamtu way jirtu mana keessatti kanafte makina tanatu hafe mana kanatu hafe maaliif inniiftu fi jedhan ambiya kootiif ammana dadhabe aniif nama mana hin qabne mana arra mana kana guutuu qabeenya kana guutuu ani dhugaa himachaan jira malee cubbuu miti arra kan iyyaa jiru ummanni koo akka ummata kootiif addunyaa irra dhaabadhee alaabaa koo ol kaase ummanni koos
akka dhagaaniif akka daandii irra ba'uuf ka'e kana ummanni koo akka dhagaan ummanni koo dhagaanii gargaarsa godhuu qaban akka gargaarsa naa godhan dhimma koo namni hin beekne hin jiru siin jedhee jira. Dhimma koo kan hin beekne ministeericha muummee biyyaa Dr. Abiy Ahmed bichaadha. Carraa isaaniittiin argadhu dhabee ittiin agarraa argachuuf yaadee jira. Carraa ittiin argadhu hin dandeenye. Akkuma miidiyaa kan hordofanii arganiin oo daandii irra illee bayinaan jedhan oo achillee jiraadhu naan jedhan akka dhagaaniin akka deebinaa kennaniif ergaa isaaniif qaba ministeericha muummee biyyaatiif jechuudha. Maaliif namoonni dhugaa hojjetaa jiran biyya kana irratti dhugaadhaan kan hojjetaa jiran isaan bichaadha. Isaanitti iyyuudhaaf miidiyaa kana kan dhufe caalaa kana mara haasa'uu dhibi miti. Iyya koo daandii irra ba'uu kakkoo akka isaan naa dhaganiif kan dhufe har'a. Akkuma dhaganiif akkuma miidiyaa kana ilaalanii jabaadhu akkuma miidiyaa kana ilaalanii akka deebinaa kennan hin barbaada. Maaliif du'aaf jiruu keessa jira. Ani har'allee ajjechaan irra doorsifamaa jiru. Mana takkatti qaburraa immoo har'allee hayratu oo birriidhaan yoo jedhe inni bitatee haa fudhatu. Ani immoo maal taaree daandii irra akka ba'utti. Kanaafuu uummata kootiif dadhabee jira. Biyya kootiif dadhabee jira. Kan tokko jedhee amma dubbachuudhaaf aniif maatiin koo daandii irra ba'utti jira. Sorry. Sorry. Obsi ganda. Obsi. Biyya kootiif mana dadhabee aniif nama mana hin qabne mana har'a mana kana guutuu qabeenya kana guutuu ani dhugaa himachaa jira malee cubbuu miti har'allee kan iyyaa jiru. Uummanni koo akka uummata kootiif addunyaa irra dhaabadhee alaabaa koo ol kaase. Uummanni koos akka dhagaaniif akka daandii irra ba'uuf ka'e kana uummanni koo akka dhagaan ummanni koo dhagaanii gargaarsa godhuu qaban akka gargaarsa naa godhan. Dhimma koo namni hin beekne hin jiru siin jedhee jira. Dhimma koo kan hin beekne ministeericha muummee biyyaa Dr. Abiy Ahmed bichaadha. Carraa isaaniittiin argadhu dhabee ittiin agarraa argachuuf yaadee jira. Carraa ittiin argadhu hin dandeenye. Akkuma miidiyaa kan hordofanii arganiin oo daandii irra illee bayinaan jedhan oo achillee jiraadhu naan jedhan akka dhagaaniin akka deebinaa kennaniif ergaa isaaniif qaba ministeericha muummee biyyaatiif jechuudha. Maaliif Atileet Galatee Burqaa qabeenya dhuunfaa ishee mana jireenyaa 10 fi konkolaataa 4 karaa abbaa warraa ishee duraanii dhabdeerti. Gootittiin maqaa biyyaa waltajjii addunyaa irratti ol kaasuun beekamtu Atileet Galateen shaakalaa fi dorgommii garaagaraa irratti yeroo ishee bal'aa waan dabarsuuf qabeenya ishee irratti bakka bu'iinsa abbaa warraa isheef kennitee kan turte yoo ta'u innis ta'ee jedhee waggoota 10f qabeenya ishee gurgurtaanii fi sanada garaagaraa qopheessuun gara maqaa firaa fi aantee isaatti jijjiiruun xumura irratti hiikaa gaa'elaa gaafachuun raawwachuun isaa hubatameera. Yeroo ammaa kanas manni murtii qabeenya ishee mana jireenyaa 10 fi konkolaataa 4 kan ishee akka hin taane erga mirkaneessee booda mana jireenyaa tokkotti daa'ima ishee waliin keessa jiraattu abbaa warraa ishee hiike waliin gargar akka qooddatan murteesseera. Atileetiin kun ammallee maraatoonii fiiguuf ga'umsa gaariirra akka jirtu kan himtu yoo ta'u garuu doorsisa karaa abbaa warraa ishee duraanii isheerra ga'aa jiru lubbuu isheef sodaattee shaakala dhiiftee mana taa'aa akka jirtu turtii ETV afaan Oromoo sagantaa gammadaa showuu irratti dubbatteen ibsiteerti. Miidhameera naaf qaqqabaa jechuun boo'ichaan biyya dhaabbachaa fi turteef akka dhaabbatamuuf kan gaafatte atileetiin kun nutis haqni Galatee haa deebi'uuf jechuun sagalee akka taanuuf dhaamsa isinii dabarsina. የአትሌት ገለቴ ቡርቃን ቤቶች እንዲሁም መኪኖች የውክልና ስልጣኑን ተጠቅሞ የእሷን መብት በሚጎዳው መልኩ በሸጠው ግለሰብ ላይ እስከ 10 ዓመት የሚደርስ ቅጣት ሊወሰን እንደሚችል ያውቃሉ። እንደቆያችሁን ጠበቃ ሰብለ አሰፋ ነኝ። እንግዲህ ታሪኩ እጅግ በጣም የሚያሳዝን ነው። እንደሰማችሁት አትሌት ገለቴ ቡርቃ ባለቤቷን አምና ወክላ ለውድድር በሄደችበት ሰዓት ከነበራት 11 ቤት 10ሩ ከ5 መኪኖች 4ቱን ሽጦባት ምንም እንዳላገኘችና በጣም እንደተጎዳች ገልጻለች። እሱ በውክልና ስልጣኑ ንብረቱን የማስተላለፍ የመሸጥ የመለወጥ ስልጣን ተሰጥቶት የነበረ ቢሆንም እሷ በገለጸችው መልኩ የወካዩን መብት በሚጎዳ አግባብ ሆን ብሎ ራሱን ለማበልጸግ ስትወክለው ካሳደረችነት በተቃራኒው በመንቀሳቀስ የንብረት ጥቅሟን በሚጎዳ መልኩ ራሱን በሚያበለጽግ መልኩ መንቀሳቀሱ የውክልና ስልጣን ባለበትም ሁኔታ የወካዩን የንብረት መብት ሚስማኔጅ በማድረግ
ሊቀጣ እንደሚችል በኢፌዴሪ ወንጀል ሕግ 702 703 ተመልክቷል። ከዚህ አንጻር የወንጀል ቅሬታ ቢቀርብበት ይህ ግለሰብ እስከ 10 ዓመት ድረስ በእስር ሊቀጣ የሚችል ይሆናል። መሰል ጠቃሚ መረጃዎች እንድታገኙ ይህን አካውንቴን ይከታተሉ። አመሰግናለሁ።